akamultan kabajamoda otota kenya tv afan oromoti kandaw chajertani tv afan oromora odu saati kana senetirna odu welin mabitshumati odu wanjo qabani kan igeluta minister mumme dr abiy ahmed hogganto tanano le wajin emeri gagge senejro walgechi guyota lamafkan turu yemutaw harra gana mawajira minister mumme ti egalemejra walgecha ne sojile motuma batle sadan fani hujjatu f kallatin kaun karora basu fi jedamejra Nano Matota Aki Belita Ethiopia Hunde Sudafi Halbrim Barbatsu Rawata Majrachun Himamera. Kore Dimichafundae Rawi Hanga Mati Jiru Magala Hawasa Tigamagamejra Ali Dedafo. Nano Kibelita Hunde Sudafi Projectin Wajra Muto Umata Rawachisu Hundaun Hoji Egalejra. Nano Motuma Umatota Kibati Kan Argaman Godinalin Kafa Dauro Benchi Shako Omolita Shaka Ana Adda Konta Dabalatitin Nano Wen Sagale Umata Etiken Manida. Kanarawachisudaf Wajri Projecti Nano Umatota Kibelita Ethiopia Hundai Huran Kore Hojira Wachif Tu Ijo Sadarka Federala Wajin Imicharati Marigeke Sejra Walitika Aban kore hojira wachif tukana obbo masra shawbalacho hoji wan hanga amati hojetaman bon satau dubatanijiru wodezi tagwar bemengaba begize attakala ye gara hoji qabatama kanatiyo senu gafi ummani gafatu fi debi motumman kenu irratti hoji wan gurguddo hojeta turre hoji kana milkesu daf kore wan shanta an hundesun hojin egalle ba e bon sada Hojigegesan wajira kore murte ummata nanno kibbalita Ethiopia engineer Metku Badru ummani murto kanarat hirmatu akkarati mari'atu fi wutinen mari kore kanan qoppa hudan hojetama kanjiru ta'u himani jiru ye kullulun siyame ye kullulun sandaq alama mugasa maqana necha alabana necha afan hojina necha fi kanen bro garful ratti yero nanno kun hundauf wantota barbaachisan irratti hayyota gara garaafiq amulee dhimmilallatu waliin hunda qopheessuudhaan gara dakaatti gadi buune murto akka argatuuf hojjetaa jirra Mari kanarratti kan argaman manamareba kabuota ummataatti itti waamaman motumma ambassador masfin cherinnet motumman gafi ummata debisuudhaaf hojiwwan heddu hojeta kanjiru ta'u himuudhaan milkaa'insa kanaaf immo ummanni kara nagehaatiin sochi taasisu akka qabaatus himani jiru አስተማማኝ ሰላም ዘላቂ ሰላም ማስፈን ህዝቡ በጣም መሳተፍ አለበት ነገኛ አመንሲሳ ፍዱፍ ኡመኒ ህርማቹ ቀባ ወንቶታ አደም ሰከኛ ጉፈቺሱ ደንዳን ሁንዳ ኦሊፊ ጀላ ቡቅሳ አደሙ ቀም ጉያን ሰገለን ሙርቶን ኡመታ ሁንዴ ፈማናኖ ኡመቶታ ኪባ ለጣ ኢትዮጵያ ጉያ ፍለኖ ቢዮሌሳ መርሳ ጀሐፋ ገገፈሙን ወጂን ካንራ ወተሙተው ቦርዲን ፍለኖ ቢዮሌሳ በክሲሱን ኢሳ ካንያደ ተሙዳ Bulchinsa Magala Burayuti Party in Badat in Adula Nafleta Gege Sejra. De Gatoni Party Chas Milkaina Flinichaf Gay Sanra Egamukambat and Tau Himanijuru, who it have said able to do Kanakabdi. Riri de Gersafi, Dulina Flatta Party, Badadina, Bulchinsa Magala Burayuti, Adams Fame, Hirida Kanaratis, Adan Nulin, Garagara de Gersa Party Chat, Alex Sisan, Agis Famaniru. Badadin, Milano Kenya, Milano Kenya. Jiraton nifi deggartoni party badadina bulchinsa magala burayu tokotoko deggarsa party chaf qaban ibsaniru partin kun party sabab sablamota ammate biya kana cecisu dafkai odun qofa odun tain hoji dan argisisa party ture wanta ef ummata kechesimmo wan hojjeten gadifaginan wan senef party kana filachu deggaru himbay partin badadinan badadinni sabdanessa badadinni afdanessa kesummesa sabdanessa kesummesa hammataada sabaf sablemi hunda lemi ethiopia tijede amana garagartummasa amanta qabate garagartummasa aada qabate tokkumma dan biya kesatti jiraachu dandenyu kesuma biya demokrasi yero deratif rafagate turu filture filanno kanan kan ifsu taushi kanittin ifsine badadina harrechud Nagatan, Filano Nagate, Abam Barbade, Abam Wesun, Nagat and Murphy, Umatakan Amate, Akolin, Chase Superban.
parti jijjirama ati harka dargaggeessatiin dargaggeessi baay'een itti miidhagee itti cabee dargaggeessi baay'een itti dhiigee jijjirama kana fide waan ta'eef amma irree kan paartii kana hoogganu akkuma biyyattis paartii dargaggeessaati paartii sabdaneessadhaa paartii abdaneessadhaa paartii afdaneessadhaa hunda hammataadha. Gorsaa nageenyaa mootummaa naannoo Oromiyaa koloniil Abbabaa Garasuu fi kaadhimamaa Caffee Oromiyaa kan ta'an obbo Addisuu Kabbadaa paartiin badhaadhinaa misooma biyyaa irratti xiyyeeffachuun jijjirama fidaa jiraachuu dubbatan. Paartiin badhaadhinaa paartii misoomaati. Paartiin badhaadhinaa paartii birmadummaa biyya keenyaatiif araarama yookaan jaarsummaa hin teenyedha. Kana ragaa bahuudhaaf waggootan sadan darban keessa ibidda keessa dhaabbatee paartii biyya kana lafaa kaasee hoogganni keenya hoogganni badhaadhinaa. Bilisummaa biyyi keenya qaqqabatteetoo turte dhaloonni amma paartiin dargaggoota hammateetoo jiru kun hundaa ol. Bilisummaa abbootiin keenya biyya keenya qabatanii asiin ga'an kana kan fuunee dhaloota biraatitti ittiin ceesisu paartii keenya wajjin halkaniif guyyaa akka dhaabbattan shakkii tokko isinirraan qabu. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Buraayyuu paartiin badhaadhinaa sirna sabdaneessummaa hammataa diriirsuun walqixxummaa sabaa fi sablammootaa akka mirkaneessu dubbatan. Uummatni biyya keenyaa abbaa aangoo guddaa ta'uu kan itti argisiisudha tokkoffaani. Kan lammaffaa immoo dirreen siyaasaa jennu sun dhaabbileen siyaasaa yaada isaanii dirree walabaatu irratti dhageessifatanii hawaasni filannoowwan jiran keessaa naaf ta'a kan jedhu filachuudhaaf gizee itti paartiiwwan of beeksisaniidha. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Buraayyuu obbo Jagnaa Ogzaaw paartichi paartii walqixxummaa fi dimokiraasii ta'uu himuun uummanni biyyattii qixaa akka fayyadamuuf kan qabsaa'udha jedhan. Paartiin badhaadhinaa paartii walqixxummaa dimokiraasii haqaa ijaarsa sirna dimokiraasii isa dhugaatiif paartii qabsaa'udha. Biyya keenyatti dimokiraasii dhugaa mirkaneessuudhaaf sabaaf sablammoonni biyya keenyaa dhimma isaanii irratti ofii isaaniitiif murteeffachuudhaaf dhimma waliin qabnu irratti immoo waliin walqixxummaadhaan qooda irraa fudhannee sirna qixxee itti murteessan sirna uummanni olaantummaatti qabu mootummaan immoo dhugaadhaan uummataaf itti tajaajilu hundeessuudhaaf ijaaruudhaaf paartii qabsaa'udha. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti paartiin badhaadhinaa kutaa magaalaa Bolee dhimma fuula duraa irratti dargaggoota waliin marii taasisee jira. Marichi mata duree filannoo fi gahee dargaggootaa jedhamu irratti kan taa'ame. Waltajjicha irratti sadarkaa kantiibaa taanaatti qindeessaan dhaabbilee tajaajila bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Jaandiraa Rabbaayee dabalatee hooggantoonni magaalichaa garaagaraa argamaniiru. Waltajjii kana irratti filannoon kun karaa nagaan akka xumuramu fi gaheen dargaggootaa maal ta'uu qaba isa jedhu irratti bal'inaan mariin gaggeeffamee jira. Fuullee dur Itoophiyaa ifa akka ta'uu fi dargaggoonni filannicha milkaa'inaan akka xumuramu hojjechuu qabu osoo jedhameera. Marii kanarratti dargaggoonni 1800 ol ta'anis akka hirmaatan himameera. Godina Iluu Abbaa Boor aanaa Bureetti paartiin badhaadhinaa duula nafladhaa gaggeessee jira. Duula nafladhaa kanarratti uummanni dammaqinaan filannicha irratti hirmaachuu akka qabu dhaabamee jira. Gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Iluu Abbaa Boor irraa nu qaqqabee awwaal isheentu dhiyeessa. Duula nafladhaa paartii badhaadhinaa godina Iluu Abbaa Boor aanaa Bureetti raawwatame kanarratti miseensonnii fi deeggartoonni paartichaa hirmaataniiru. Dhaadannoowwan garaagaraatiinis deeggarsa paartichaaf qabaniibsaniiru. Bulchaan aanaa Buree obbo Garramuu Ambisaa deeggartoota fi miseensota paartii badhaadhinaa hiriira deeggarsaa irratti argaman galateeffachuun filannicha irratti dammaqinaan akka hirmaatan gaafataniiru. Fulbaana dhufutti mootummaa hundeeffannuuf hojiin nuti baatii kana keessa hojjennu murteessaadha. Mootummaan nuti hundeeffachuuf adeemnu mootummaa dhalli namaa dhala namaa ta'uu isaatiin qofaan yaadi isaa kabajamuu qaba jedhee amanudha. Mootummaa kana hunda guutu hundeeffannee addunyaatti agarsiifna. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa godina Iluu Abbaa Boor obbo Salmoon Taammiruu paartichi obbolummaa sabaaf sablammootaa caalatti cimsuuf hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. Ijaarsa biyyaa hundaan ta'e obbolummaa kan of keessatti qabatu, ijaarsa biyyaa hundaaf ta'e fayyadamummaa hundaa kan mirkaneessu, ijaarsa biyyaa hundarraa ta'e
hirmanna unda kan gafatu partin badadina parti sagantasi asakasi qabate kan sochouda waggota sadeen darban kanat rakole bulchin sagari gama projecto tanjuru furuf projecto tala farar kifachatu ran heddu tumursi sun akadandame simaniru bari jijji ramarra egale waggotan sadan kana keset project 1 yotikate ibalama sagaltami sadi akagodina kenyat ojjechuf qarsi biliyono tokkof qapti sadi qabanne kanaloji ke sakanjiro rotau projectin ibaf afurtami sagal tumurame tajajila kenuf qopaye kanjiro tausa ilalun indendama kanakofasmiti ijars projecti gurgudda kandandi asfalti mattu alge guigimbi godina lele chankana kawal kunamsis asfaltin supe darimu lalokile godina kelle mongallagajin godina kenya kawalitidu mattu baccho sailem sigmo jimmadajin asfalti walitinuidu kanakofas suntane gore masha tepi woluma galat godinale nannole olladajin kawalitinu fidu projecting kum bay insani ojijal qabani director ritanan abbataita dandiwan oromia obabarra abose gamatanitin filannon marsa jafa ethiopian gaggeesitu amana mafi haqummani sakane gamegochuf motumman geherraye gamu bahajrachu imani ummanis gamasagale kenutin irmanna sakacimsu bachi saniru filannon kun filannon aga filanno amanama filanno demokratawa tae ummata kenya bratis ummata dunya bratis waranu ndorgomu bratis fudata magan qabu akani tawuf qabso karana gatinu man kenya ofisati murtese motuma mata sati akani unde fatu kambar badam de gartoni fim sensonne party badadina ana bure hirira de gar sarat argamanis misoma biya ke set gaye sani bahun gudina biya fkantum santawi maniru idarum sas milkesina mega project biya kana ke set karo famus biya to qabna wante daf amalafa kana rajurutti ino jinna akadibu abu su banet sagale kara sirriten kara demokratata eni sagale kenya kenudaf ummani kenya zimbonu du kairede akadi sagale sa kenudafi umna kenyan yada kenyan sagale kenyan umna gutudan degab gudini chat kadimamto ta party badadina chafe oromia fi parlama federal afdiatan misensu ta fi degarso ta party cha anale garagarat beksisuni tufera gabasichi kan wajira dimota communicationi gudinelo ababuri Yuneni nisi komendo godna baletti qonna arfaasaatiif taawfi sanyi filatama kumtala dibbasadi ol e sudafu jeta kajuru beksejra kana malesi yuneni chi hoji qonna maye sudafi ge sahab hachu de simashona rota addadarachi hoji chaadrachun himamejra gabasne kawajra dimocha communication godna baletti yakattartu diata Aka godna baletti hoji qonna arfaasaafi ganna bara umsha kanatif qopi wangara gara taasifa majru kana kesa mo de singalte woni tokko wante fi de singalte ratino ni to hojjeta jiran kesa tokko kante yunenin qonna bulto ta si komando galte won qonna foyesun umsha fo mistuma qonna bula kada balufti e fanan hojjeta jiraachu himera yunenichi yero faca sa arfaasa bara kuma lama fi kuda sadiitif taawfi sanyi filatama kumtala kuma dibba sadi qonna bulto ta godnicha tif de sura kargam hojigagge san yunenicha oppo mitukku tashoma himaniru carraqi hangamma taisen kumtala kuma dibalama dehissus hojigagge sichi himanijru yunenisi komando anota torbaratti onde fami ojita jira anota torban kanaf karorisa oligala tao gosadadda garananno kuma dibasadiiti nanno kuma dibasadi kana kesa kata karora kinnatin hangamma itti kamotumanno de segarananno kuma dibalama fi kudaniti waliga lisa taw gu sadada kuma dibala mafudani kun iro amma kana jibuti ranu biraget kuma dibala mafudani kana kisa garana no dibafi se kuma dibato ko fi sadete mi sadeti iro amma kana konkulato takennan fi yuninota du jalajiranif rapsamer yunenichi qonna ambulance rna qonna ada kisabe qonna mechanization indur famutaka cofi mashina qonna faca safi hamaf olu bitun gati madalawan qonna ambulto ta godna arselita balefi bale bahatif de sajrachu simera murte yai waligalatin garana no konkulato ta kudaniti kabarakana tawo gejibsi suf kambinne kasmas kompainaro talle kambinne kana kesa konkulatoni ta ogeji fisan garananno konkulata kudaniti konkulata kudan kun barakana kesa bitame garananno milena didem ofriti kam barakana bitame still no aga mahit rawin kenalle waldali branga urati barakana barota darban irrecala bae foye ka konkulato ta kenan gejibsa torre akasmasimmo gati madalawadan ka waldali kenalle biragaw
barau sedarban kesi calwasi dan gati gurudada abotin kabinet di sini katinge jibatur barakana kesi semu dapat cikong kolat awfitin gati madalah dan karakana ni kah kono ambla beragajuru carak imotu mangka madibi alati galu hamsur afguragajurum akamil kau fisan filatama masina saatin kulkulai sufi lafajalisif olan kongkolat saatin gati madalah kota jarachuhimun kan rais galim brimilonesani ol argamun abom tukun himaniro yuneni cikong ambulan kono makana organization takka ceufi gedu gala wirtu supa mashno tafi konkolato ta sektara qonna otuban ijara jirachu hime qonnam bulchonni gamsanitin de gersafi ta jila siata afi qaqqabo ma dehe sifi rafsa galtele qonna ratiyuneni sikko mendo sane fi godajur umshafi umshtu mansani akadabala futa isudubatu halitao barana taona akagari bu e qonnam bula bra lega jira akumukhenna tu Nubralle gaye jira ye chud. Ega nanno buem boda gejibame ega ganda gaye akagariti amma argata jira. Tawo no manjiru. Tawo rakin nka bomma. Esin nao sirritti turud amma fakenya fnu gandota nugafa nurratti kota kenya nu kenani yero barbanne gesine toyi gurgurtarle yero darrawan. Aka godna baletti facasan arfasa barakuma lama fula saditi lafte hektar kuma dibalama kamisomiyo taw yero amma kanati dibentan sagaltama ol akaku min angara garati misom raga wajira qonnaf qabinya umama godni charra argamini mulisa gabasni kawajira ni moto communication godna baletti Artin Oromo akka daga gufi goma chok barru korne hakita hirmaachi se murte sa tau. Hogganan biro adafi turizmi Oromia obo kabada disisa himani juru. Asusamni matadure so kejadu gazete situ awabu mamoti imbarraye bifamijra awabayu kafani dablata kaba. Kitabni asosama soke jada mufi gazete situ itivya fanoromo ababo mammon barrae kidugala ada oromot baka kesumot ni gara gara fi lilistot ni kudna arti oromo akasumas matini fi hiriyotan ishe argamanite bifamir. Kitabni soke senat ugarat kanundae fi dubartot ni badia buabaisan mudatu injifatani mulata sanifa kadakabanif kalatikan kautau gazete situ ababo mammo ipstert. Dubartota badia rati kesuma buabai dubartoni badia ana dabalati kesa dabartino hala sami hala kamini mo kan san dabarsani bor bakka gari tokko gaufmo wani san shakalan wani san gochu qabani kesuma juruf jirenya dubartota badia hawasa badia hawasni magala akani irrabare tari kan degeru leyote tari cerra kanan ni degeru dandala ta jene buabai dubartota badia julim magala awasni magala har kufan kana barise jechu kitabich buabai dera kes darbe ebaf dakabusas gazte situ ababo mammo ipsitet sagant cert ke suma kabajatani kan argaman itigafataman biro ada fiturizmi oromia obbo kabada desa afan romo kadagaguf gumacho gbaru cornea kitahir machse murtesta websaneru afan yom barrefamin yo indubifamin dubachu qofan afan tokko jirajechu namarakis kanaf gumacha kakana barrefama afan romo keset obbaru afan romo keset afan romo barabarana kajiratu akajiratu qof osontan akagudat akadagagochu keset gumachi obuletin kenya ababo mamono gumachite bakagudda qabawanta ef anes gumacha shi makabiru adaftur dimi oromiyatin galate fachun barbad kanafu dubartot walakaw matorumotani gumachasan gama hogbarun tasajrani tumsun barbakisato sibsanir walitanse torbanota darbanif barrestot shamarani dubartot kitaba barresa kan tur kanafu astirganno heddutu mamajira jechuda oromon baga gamadde jechun barbad wagadi badura dubartito kokofa makada turre amma gotota afan kenya ogbaru kenya kudisan heddu qabna wanta ef kun ogbaru oromo kesetti do gudda qam walakkan ummata kenya dubartota ta'ani oto jiranu ogbaru oromo yero tan qofa dun fatame kan ture kun awazni walakkan akkanatti gafa dufu baaye jajjabesu faana dabachu akkanu barbaachis natti dagam hirmatotni waltajjara tergamanis kitabich buabai dubartota badia jiru fijirenya sani kesat samudatura dubartotni magala kesat dalatanis akkara baratan kan dandes suda jiraniru jalqabaratti ababu dan baga gamadechu ni barbada kun baye milki guddada wannan kesa darbe sana yemenchu ba barbada kasmasmo war namo saran arginelle jiju akasan argen
kitaaba sana dubbisanii keessatti ilaaluu danda'u wanta nuti argine sana jechuudha. Daawwattoota kan daawwachaa jirtanii TV Afaan Oromooti. Gara oduuwwan biyya alaatti dabarree jirra. Har'a ganama haleellaa qilleensarraa Israa'el raawwatteen lammiileen Paalestaayin 42 ajjeefamuun isaa himamee jira. Namoota ajjeefaman keessaa 8 daa'ima yommuu ta'an, namoonni 12 immoo dubartoota ta'uun himameera. Namoonni 50 olis madaa'anii jiru. Israa'el garuu mana jireenya hooggantoota Hamaas irratti akka xiyyeeffatte beeksisti. Kanaanis manni hoogganaa dhiyeessii loojistiksii Hamaas Yahyaa Sinwaar barbadaa'uun isaa himamee jira. Hooggantichi garuu ajjeefamuu fi ajjeefamuu dhabuu isaanii hin ibsamne. Hamaas gama isaatiin rookeettii garaagaraa magaalota Israa'elitti furguksisuu tuufee jira. Walitti bu'iinsichaan walumaa galatti namoonni 200 ol ta'an ajjeefamaniiru. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden, ministeera muummee Israa'el Beenjaamin Neetaaniyaahu fi pirezidaantii bulchiinsa Paalestaayin Mohaammad Abbaas walitti bu'iinsa dhaabsuu hin danda'amu irratti bilbilaan mariisisanii jiru. Barreessaan olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guteeres gama isaaniin dhimmichi akka daran isaanii achisee hubachiisaniiru. Manni maree tasgabbii dhimmicha irratti mari'achuudhaaf walgahii hatattamaa ta'aa jira. Oduudhuma walfakkaatuun qaamoleen hawaasaa kutaalee Ameerikaa garaa garaatti haleellaa Israa'el raawwachaa jirtu balaaleffataa jiru. Keessattuu magaalaa Niyuyoorkiitti waajjira dhaabbata mootummoota gamtoomanitti argamuun haleellaa Israa'el raawwattu kana balaaleffatanii jiru. Dhaabbatichis haleellicha dhaabsuuf akka carraaquu gaafatanii Niyuyoorkiin dabalatee magaalota akka Waashingtan DC, Chicago, Colorado fi kanneen birootti hiriirri mormii walfakkaatu raawwatameera. Qaamoleen hiriiricha irratti hirmaatan